Abaa keessa dabarfate. Jarri Islaama ganee hundi zakaa dhowwate. Gariin gosummaadhaaf jecha kee baqate. Musaylimaa waraana baay'ee jaarrate. Isaa qopheeffate loluuf Madiinaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Dubbate Abbaa Bakri ummata waammate, qophaa'aa hundi keessa musiibaan dhalate. Amriin Rabbii Rasuula isaa nutti ergate. Amriin Rabbii Rasuula isaa nutti ergate. Amaanaa diinii isaa kan nurra kaayyate. Kan ergamaan Rabbii nurkatti amaanate. Rabbiin bira dhaquu filannaan fudhate. Kunoo har'a aduwwiin balleessuuf murate. Fitnaan sun jabaadha Rabbumatu eeggate. Fuuldura murtaddii dhaabbachuun hammaate. Gurguddaan sahaabaallee gaafa sodaate. Abaa Bakriin ummata fuuldura dhaabbate. Dura maqaa Rabbii guddaatiin kakate. Jedhe amriin diinii yoo waa tokko hanqate. Dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate. Kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate. Hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedhee itti dubbate. Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate. Biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a Islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate. Dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Khaalid ibn Waliid achumaan ol ka'ee ajajaa muraasa abbaa fardaa ta'ee jalqaba Xuleyhaatti ergamee deebi'e. Lola jabaa lolee abbaa mirgaa ta'ee ummata ijaaree da'awaas godhes ka'ee. Waraana fuudhee Madiinatti deebi'e. Waraana fuudhee Madiinatti deebi'e. Khaalid ammas amrii fudhatee ol ka'ee Sajah binti Haarisitti ergamee bobba'e. Dubartii keessaa siidha kan murtaddii ta'e. Maaf nabii hin taane yoon dubartii ta'e. Isiidha akkas jedhee loluudhaaf qophaa'e. Nam 4000 wajji isiidhaa karaa bu'e. Khaalid dhufaa jiraan oduun isii gahe. Ittiin dhaynu jettee erga isa ta'e. Achiin waraanni isii kaan harkaa faca'e. Kaan isii wajjin Yamaamaatti yaa'e. Khaalid utuu loliin Banii Tamiim gahe. Ummanni gaafasuma diiniitti deebi'e. Mujaahidni hin turre da'awaa godhee yaa'e. Barsiisaa achi kaa'e. Deeme Madiinaani bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawni. Musaylimaan durumaan jal'inaaf qopheesse. Gaaf tokko Rasuulaaf gaafii dhidhiyeesse. Sittan amana jedhe yoo sharxii naa keesse. Yoo gaafati hin jirre bakka kee na geesse. Jedhaniin nabiyyiin gaafii ni dhiyeesse. Waan Rabbiin siin kenninatu ofirra keesse. Bakka Rabbiin siin kaayyatinatu of keesse. Awwaa tokko siin kennu jennaan deeme dhiise. Waa isaa manaamaan Rabbiin agarsiise. Jallataa jallisaa kan lafa balleesse. Achiin isaan biraa galee soba odeesse. Dubbii fafakkeesse waan hin jedhamneen bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawni. Yaa Siddiiqul Akbar Khaliifaa Sayyidii Rabbiin onnee guuteef waahidul ahadi. Amiira waraanaa filatan Khaalidi. Sooriyaatti ergame Usaamaa ibn Zaydi. San booda qoqqooda waraanni gadi. Gaggabaabseen himaa yaa ummata alhaadi. Lola Yamaamaatiin Afrikaa muraadi. Diinii hudha qabdee kuffaaraa murtaddiin. Kan dubbii asiif achii micciiru Yahuudi. Kanaaf bakka adda addaatti ijaarame jundi. Jalqaba bobbahan ajajoonni sadi. Ikrimaaf Shureybiil sadaffaan Khaalidi. Khaalid wayta Xuleyhaa dhaqu jihaadi. Lamaan gara Musaylimaa bu'an gadi. Khaalid cabsee dhufnaan jaratti murtaddi. Silas lolchiisuudhaan hin milkaa'u hundi. Qondaala waraanaa ta'uun abbaa qabdi. Lachuu bu'aa qabdi. Hin jiru khasaaraan bifadli rifqikaa yaa qaahira alkawni. Khaalid injifannoodhaan deebi'e amma Rabbiin irra aansee bakka dhaqe lamaan. Garuu jarri deemee gara Musaylima. Waraanni Shurahbiiliif waraanni Ikrima loltee itti jabaate ummanni Yamaama. Socho'uu dhorkite murtaddeen dhugumaan nama baay'ee miinaa waraana Muslimaa obbooda deebi'uun ta'e dirqama. Abaa Bakrii Khaalidiin itti erganii amma ati hoggani jedhan waraana hundumaa. Achiin dhaqee Khaalid seefii irra busama 13,000 waraanni Muslimaa garuu murtaddoonni 40,000. Utuma dhumanii lolan jabeenyumaan duraan beeku turan haala lola Islaamaa. Khaalid dhaqee lolchiisuu jalqabe hamma waraana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. ربي نجاها ولن بسفارون كيسات جنة إن شاء الله. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu barumsi keenyaa ka guyyaa har'aa seenaa sahaabdotaati. Sanirraallee seenaa Umar ibn Khattaab, seenaa Umarii ilma Khattaabi irraallee kutaa jahaffaa geennee jirraa. Itti dhihaadhaa isiniin jedha. Duuba Umar ibn Khattaab رضي الله عنه وأرضاه akka inni jeeshii Muslimaa keessatti jabaa ta'e dubbannee jirra. Diin Rabbii irratti akka jabaa ta'e dubbannee jirra. Akka inni ibaada irratti, imaana irratti illee jabaa ta'e dubbannee, ganaa dubbannallee إن شاء الله تعالى. Haala kanarraa kaka'ee Abubakri Siddiiq gaafa du'aa deemu nama Umariin gahu waan hin arginiif jecha Umar ummata irratti filee addunyaa irraa gama ganda aakiraadhaa deeme. Duuba Umar eega filame ni rafe moo akkam dalage waan jedhu ilaalla amma waliin. Bakka bu'aa ummata Muslimtootaa ka sadaffaadhaa eega tahe Umar ibn al-Khattaab رضي الله عنه maal dalage waan jedhu waliin haasoyna. Duuba itti dhihaadha, share share illee walii godhaa, invite illee wal godhaa. Duuba Umar akka filamee mootummaa qabateen, akka bakka bu'aa Muslimtootaa ka mu'mintootaa ta'ee argameen, durri waan inni dalagee jeeshii kurfeesse. Duuba warri Faarisii ka duraan ahadii ummata Muslimtootaa waliin qaban ahadii isaanii diiguu agarraan, durri waan Umar dalagee minbara irratti ol bahee dubbate, jeeshiin Muslimtootaa gara jihaadaa haa ka'u jedhe. Duuba duruu jeeshiin bakka adda addaa deemee lolu jira ka jirullee bobbaasuuf Umar lafaa ka'e. Duuba durri jeeshii isaallee akka Umar qabateen garri inni itti duule biyya Faarisiiti, biyya Faaris. Umar duuba akkay jedhee ummata gaafatee, ummanni xiqqoo haala Faarisii kana fagoollee waan taateef jecha dubbiin isaanii tun mashaqqaa qabdi, garasitti bobba'uudhaaf jeeshiin gammachuu guddoo hin qaban. Akka gariin riwaayaadhaa jettutti taraa lama saditti deebi'ee Umar agartee kutbaa isaa minbara irratti deebi'ee ummata kakaasaa ture, haga namni tokkollee awwaatu fi dhabutti. Yeroo kanaan keessatti Abu Ubeydaa bin Mas'uud Athaqafii ka jedhaniin رضي الله عنه isatu awwaate. Taraa duraa keessatti waraana Muslimtootaa ka agartee kaa inni erge kanaaf gara ummata Faarisiititti durri hogganaadhaa ka tole jedhee qeebalee Abi Ubeydi bin Mas'uud. Duuba inni kun imaana isaattu jabaa malee gahee dandeettii lolaa irratti ni gooma jedhan. Duuba. Kennamni Rabbii agartee wal dabra. Iimaanni isaa immoo jabaa. Iimaanatu isa awwaachise. Namni Faarisiin lolchiisu jiru Musannaa ibnu Haaris Shaybaanii jedhan, radiyallahu anhu. Isa kanatu xalayaa barreessee gara Umarii ilma Khaxaabititti as ergee, warri Faarisii roorroo isaanii jabeessanii jiranii, nurratti waraana naa eda'ii, humna waraanaa naa dabali jedheen duuba. Riwaayaa biraa keessatti xalayaa ergaa dhaqee homaa dhabnaan ka'ee luka isaatiin dhufeeya Musannaan ibnu Haaris. Yeroo kana namni taraa duraa keessatti awwaateef Abii Ubeyd ibnu Mas'uud isa kana duuba. Umar agartee awwaatuu isaa inni awwaatee jennaan, eeganaa sahaban martuu wal jala agartee ka ilmaan sahabaa cufti isaanii hayyee jedhanii namu wal jala yaa'e. Wal jala yaanan agartee hogganaan jeeshaa isuma haa ta'u jedhe duuba, Abu Ubeydii kana. Fashalli guddaan gaafa kana argame. Qadara Rabbii aalamaatiin immoo wani Rabbi qaddare takkallee ni naftu. Allahu akbar! Lolli eega duula Uhudiiti. Gaafa duula Uhudii sahaabaa Nabii kennaa nama 70 gorra'an ni beeytani. Riwaayaa biraa keessatti nama 93 jecha jira. Akka gaafa duula Uhudiiti cabnanni guddaan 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 ummata muslimtootatitti argame kalammataa cabnana kana jedhan duuba. Gaafa kana dhumte sahaaban akka malee. Yeroo kana walit qabamanii jeeshiin muslimtoota magaalaa Madiinaa irraa yaa'anii Faarisitti qaceelan. Biyyoota agartee tokko tokko ka kararra jirtu ta Faaris bulchitu agartee kaa cabsanii to'annaa muslimaa jalatti deebisaa osoo deeman, waraanni Faarisii dhageennan mootin isaanii ka gaafasanii waraana guddaa humna qabu agartee erge. Ergee jennaan waraanni bakki itti wal qunname bishaan gubbarratti. Bishaan dildila qaba, dildila qaba. Dildilli gamni bishaan gamni agartee ummata Faarisii, gamanni ummata muslimtootaati. Bishaan kana irratti wal qunname waraanni lamaan. Warri Faarisii achii xalayaa fi nama as ergan. Waan jedhan, nutu isinitti achi baha moo isintu nutti as baha? Bakka kana bakki agartee mistake-in itti argame, takkiyyuu dogongorri itti argame, garuu qadara Rabbiitiin itti argame. Yeroo kana Abu Ubeydan ilma Mas'uudii itti ceeyuu qabnaa, nutuu agartee waraana kana itti achi ceenaa, nutuu achi ceeyaa jedhe. Waraanni muslimtootaa warri isaan waliin jiru ni didan. Nuti itti ceeyuu hin qabnu, isaan nutti asaa ceeyanii jedhan. Istiraateejii lolaatiif akkastu nuu tola. Irra guddaan lola keessatti istiraateejii beeku, akkaataa lolaa kana tooftaa beeku. Maaliif jennaan, yoo si jabaate bakkitee duyda duubatti baqattu qabaachuu qabda. Haala mijjeeffattee itti deebita. Wanni Kaalid ittiin milkaa'e tokko irra guddaan kana. Bakkitee jeeshii qubsiisan murteessa. Jeeshii duyda duuba kan kee, jeeshiin gizee amriin si jabaate baqachuun bakki inni ittiin dandeenye bakka akkasii qubsiifnan, jeeshiin si harka halaakame duuba. Garam deema ilmi namaa? Humni sitti jabaatee yoo jedhe duyda duuba agartee jalaa siixee, tooftaa waraanaa agartee kaa jijjiirtee, ka awwala ittiin loluu jirtu akka biraatiin itti deebi'uu dandeetta. Kana yoo achi itti ceeyan, gamni duyda duubni bishaanii, jeeshiin muslimtootaa garam siquu danda'a duuba? Bishaanitti dhuma jechu yoo ka cabnan itti argamu taate. Kanaafuu ra'yiin sahaabaa hedduudhaa itti achi hin ceenuu, isaan nutti asaa ceeyanii taate. Ammallee ummanni Yahudaa ummata kiyaanaati. Ahadii hin guutan, ahadii hin eegan. Yoo achi kan ceena jedhan taate, isaanii achi ce'uu jiru, dildila irratti isaan qabuu dandahan. Yaada kana mara kennanii wal dura dhaabbatan. Wal dura dhaabbatan. Hin ceenuu, hin ceena. Hin ceenuu, hin ceena irratti wal dura dhaabbatan. Isaan nutti as haa bahanii, nuti itti achi hin baanu. Yeroo kana amiirri jeeshii sanii Abi Ubeyd bin Mas'uud, an amiira keessanii qaalii na godhaa jedhe. Rabbiin isin irratti kakadhee, nuti dabeessaa miti, jagna, nuti itti ceya jedhe duuba. Isaan nutti hin ceyani. Amrii amiiraa diduu hin dandahanii, hayyee jedhanii jala yaa'an. Wayta isaan asii itti achi duudanii, dildilli dheeraadha. Kitaaba Taarikul Islaamii fa'a fida. Asii achi ceeyanii, waraanni garri fuuldura asii itti achi duudee, duyda duuban agartee kaakuun illee walakkaa ga'e. Osoo isaan ay ceeyaniitu dildila irraa achi hin saabatin, xiyya itti roobsuu eegalte Ruum. Bada Faaris jechuu. Yeroo kana jeeshiin haganan jedhamne dildila gubbarra dhume. Garam baqachuu danda'an dildila gubbaa, dildilli dhiphoo kana? Jeeshii wal qabee akkana yaa'u jiru. Akkasitti jeeshii hisaaba hin qabne irraa fixxe duuba. Akkuma ta'e ta'ee, waraanni muslimtootaa kuun dhumee, kuun agartee ka akkasitti walirraan tarkaanfataa gama ceeyan. Yeroo gama ceeyan bifti jeeshiin, afwan, warri bilbiltan kun, jeeshiin muslimtootaa qophaa'ee duuba, dhiifama warri bilbiltan, jeeshiin muslimtootaa dildila gubbarratti jeeshii haganan jedhamne dhume duuba. Jeeshii haganan jedhamne dildila gubbarra dhume. Jeeshiin muslimtootaa akka ta'an ta'anii gamatti yaa'an. Wayta gamatti yaa'an waan takkaa hin argin argan. Suni maali? Ummanni Faarisii ummata taqadduma qabu. Akkuma har'aan kana ummanni agartee faranjoota taqadduma qaban kana. Akkuma isaan har'a qaruutee, warri sunillee qaruute. Meeshaa teknooloojii ka gaafa sanii isaantu itti fayyadame. Har'a addunyaan xayyuura waliin lolti, madaafa waliin lolti. Gaafa san keessatti immoo waan silaa aadatti hin beekamneen lolte Faaris. Suni maali? Arba kurfeessanii, arba hedduu kurfeessanii, arba kana agartee sibiila itti uffisanii, gubbaa isaa irratti goojjoo ijaaranii, goojjoo kana keessa nama gannaqanii, namni achi keessa duudee, xiyya achi naqatanii, waraana achi naqatanii, arbi kun lola barsiisanii, wayta dhufe agartee kaa dhahee, wannaa isaa kanaan, qaarriffoo isaa kanaan dhahee, lafaan nama dhaheetii, lukaan agartee kaa qomakee kana gubbaa ejjata. Wayta qomakee gubbaa ejjate agartee macuree garaa siyaasuu malee wanni biraan jiru. Arba jechuu haginni ga'u agartanii jirtan duuba. Bineensa Rabbi uume. Bifa kanaan lolti ummanni Faarisi. Ka gubbarra dhaabbatu agartee eboo qabatee goojjoo keessa dhaabbatee, nama achi itti as dhiyaate agartee ka achirraa gad waraana. Kaan achirraa xiyyatti gad darba. Karaan ittiin dhiyaataniin hin jiru duuba. Bifa kanaan ummanni muslimtootaa waan duraan isaan hin argini. Bineensan loluuf hin dhufne, ilma namaatiin loluuf dhufan malee. Waraanni 100,000, waraanni 100 yoo itti caacca'ee, arbi hin du'u. Ganaa insha Allahu ta'aalaa seenaa agartanii ka itti deemuu deemnu keessatti akkaataa sahaban mala itti baafattee arba kana agartee eegasanii hinjifachuu dandeette ganaa dubbanna lola biraa keessatti. Gaafsan malli kun hin dhufneef, waraanni illee waraana xiqqaa. Haala kanaan agartee sahaaban nabii kennaa ni miidhamte duuba. Akkasumattuu baay'ee dura dhaabbatanii ofirraa deebisuu danda'an. Baay'ee agartee isaanirraa nama fixuu danda'an. Baay'ee duyda duubatti deebisuu danda'an, baay'ee ittisuu danda'an. Yeroo dheeraaf ofirraa qaban akkasittu. Achii niitin Abii Ubeeydii manaaba agarte duuba. Manaaba agarteetii manaaba isiidhaa jaarsa isiititti himte duuba. Radiyallahu anhaa wa ardaahaa. Wayta jaarsa isiititti himte, jaarsi isiidhaa manaaba fassaree akka shahiidummaa argatuu deemu beeke duuba. Akka isa callaa miti, ilmaan isaallee guutuu waliin shahiiddu beeke duuba. Allahu akbar. Yeroo kana duuba Abu Ubeyd jeeshii muslimtootatitti garagalee lallabe: yoo an shahiide, ilmi kiyya guddaan narraa bakka haa bu'u; yoo inni shahiide, ilmi kiyya ka itti aanu narraa bakka haa bu'u; yoo inni shahiide, ilmi kiyya ka itti aanu narraa bakka haa bu'u; yoo inni shahiide, obboleessi kiyya bakka haa bu'u; yoo obboleessi kiyya shahiide, achi booda nama feetan filadhaa jedhe duuba. Amrii akkatti dabarse duuba. Amma inni lafti bariitee jennaan waraanni waytii eegale, arba akkanatti ummata fixu kana ajjeesuu qaba jedhee itti qaceele duuba. Humni arbaa humna nama tokkoon madaaluu miti, yaa obboleewwan keenya. Humna nama tokkoon madaaluu miti. Waytii dhaqee arba kana fuundura inni dhaabbatee, arba kana agartee qoffee isaa irraa ciruudhaaf agartee ka tattaaffii godhee, yaalii guddaa godhee hin dandeenye. Arbi lafaan dhahee luka isaatiin agartee osoo ummanni muslimtootaa laalanii argan qoma isaa gubbaa ijjatee dhiiga haqqisiisee ajjeese. Abu Ubeydan achi shahiide. Abu Ubeyd bin Mas'uud achi shahiide, radiyallahu anhu wa ardaahu. Ilmi isaa itti dabre, alaabaa fudhatee fuuldura qaceele, ni shahiide. Ilmi kun itti aane, alaabaa fudhatee fuuldura qaceele, ni shahiide. Ilmi kun itti aane, alaabaa fudhatee fuuldura qaceele, ni shahiide. Obboleessi itti aane, ni shahiide. Gosti isaa itti dabarte. Amma ilmaan abbeerranii, gandi adeerran isaa osoo akkanatti dhumtu, takka lamaan osoo dhumtu, gosti isaa alaabaa fudhattee osoo itti dabartu, osoo kun yoo kufu kun alaabaan lafan bu'in jedhee akkasuma fudhatee duratti fiigu, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, namni hedduun gosa warra Abu Ubeydaa irraa dhume duuba. Yeroo kana waraanni muslimtoota miidhamni isaanitti argamee, cabnamni argamnaan, gara duubatti baqatuudhaaf waraanni muslimtootaa duubatti garagale gara dildila. Yeroo kana namni tokko ka ilmaan adeerran isaatirraa ta'e, gosti teenna dhumattee isin galtanii jedhe. Deemee dhaqee dildila mure. Rabbi isarraa haa jaalatu. Gosa teenna fixxaniitii gosti teenna dhumattee, hogganaan jeeshaa keessan du'ee isin galtanii jedheen. Agartee ummata sahaabatiin wayita isaan duubatti baqachuu gara agartee dildilaatti qaceelan, dhaqee dildila mure. Ummatatti karaa itti kutee jennaan, ummanni muslimtootaa osoo hin beekin wayita irra gaan agartee namni 2000 achitti dhumate bishaanitti. Lolaan maletti waraana muslimaa irraa namni 2000 bishaanitti dhumate. Yaa subhaanallah! Galteen akka gaafa san galtee ummata sahabatitti hin galle duuba. Warri taarikaa yeroo wassafan, eega gaafa duula Uhdiiti, gaafa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam ilkee isaa cabsanii, mataa isaa dhoosanii, Musabiin faa ajjeesanii, Hamzaa faa ajjeesanii, Abdallah bin Jahsh faa ajjeesanii, gurguddaan sahabaa akkasit dhumee qalbiin ilma namaa cabte. Cabnanni badaan agartee qalbii ilma namaa cabse eega gaafa saniitii ka deebi'e tokko kana jedhan duuba. Taarika keessatti akkatti beekama. Waraanni muslimaa lolaan maletti ka agartee baharatti dhume, agartee wannaa itti murraan nama 2000. Achii amma Abi Ubeydaa achi du'e, obboleewwan isaa, gosti isaa guutuun nama hedduu dhumate. Yeroo kana Musannaa ibnu Haaris Shaybaaniin radiyallahu anhu wa ardaahu. Jeeshii bakka lama qoodee, jeeshii tokko ka ummata agartee kaafiraa fuuldura dhaabbatu godhee gaafsan waraaname. Hoogganaa beekamaa zabana dheeraati. Namni Faarisiin agartee kaa huduuda agartee Faaris eegaa ture isa. Nama Abbaan Bakrii faarse radiyallahu anhu. Akkasitti ummata kaaniin immoo dildila ijaaraa jedhe. Chaansiin biraan jirure. Ganaa dildila haarayatti ijaarutti seenan. Waraanni bakka lama qoodame. Waraanni kun dildila ijaara, waraanni kun agartee Faarisiin dura dhaabbata duuba. Akkasitti ummata Faarisii dura dhaabbatanii haga silaa agartee lolan lolanii gaafa san waraaname. Agartee Musannaa ibnu Haarisi Sheeybaaniin madaa gaafa saniitiin du'e. Rabbi isarraa haa jaalatu, taarika guddaa qaba. Gaafa irra dhufne haasawuu jiraanna insha Allahu ta'ala, nama ajaa'ibaati. Akkasii achi dhaabbatee lole duuba. Ummanni kun dildila tolchuu jiran, dildila ijaaru seenan. Dildilli ni ijaarame, dildilli ni ijaarame. Wayta geeffame waraanni duyda duuba deebi'e. Waraanni dildila sanirraan ce'anii duyda duuba deebi'e. Waraanni muslimtoota istiraateejii lolaa tolfatuudhaaf jecha yeroo kana ummanni Faarisii duukan deemne ufirraa garagalan. Sahaaban haga haftee walit dachaatee xalayaa barreessanii gara Umarii ilma Khaxaabititti ergan. Yaa Umar, waraana muslimtootaa Abu Ubeydan shahiidee jira, ilmaan isaa guutuu waliin. Hoggantootiin achii agartee ka isarraa alaabaa fuute marti ni dhumte. Ammaan kana agartee nuti waraana haganaatii dadda fi waraana nu eda'ii jedhaniin duuba. Umar achii waraana agartee biraa haalawatti kurfeesse. Ummanni muslimtootaa dubbii kana dhageennan akka malee qalbii caban. Abu Ubeydallee nama isaan keessatti akka malee jaalatamaati. Abu Ubeydi bin Mas'ud. Abu Ubeydaan nama lama, akka isin harkaa waliin dhooyin. Abu Ubeydaa ilma Jarraahii miti kun. Kun Abu Ubeydi bin Mas'ud jedhaniin. Duuba inni kun shahiidummaa isaa kana dhageennan sahaaban akka malee rifatan. Cabnana ummata muslimtoota irratti argame kana dhageennan akka malee rifatan. Sahaabaa achitti hafte tana lubbuu isaanii dhaqqabuudhaaf agartee waraanni bakka jiru ka'ee agartee gugatee kallattii Faarisiititti qaceelee dhufe. Waraanni Faarisii amma oduu dhagahan, waraanni muslimaa ka biraa duyda duubaa dabalamuufi jiraa humni. Dhageennan osoo humni sun hin dhufiniin duratti agartee humnattii asitti hafte tana haafinnuu murteeffatan. Osoo waraanni agartee Madiinarraa dhufaa jiru sun dhufee waraana kanatti makamee waraana kanan dhaqqabin, waraana haga jirtuu tana daddafnee duratti agartee dhaqqabnee hafinnuu ka jedhu waraanni Faarisii mari'ate duuba. Yeroo marii kanarratti isaan walii galan, namni isaan keessa jiru waraana muslimtootaa kana keessa ka tooftaa waraanaa beeku, hoogganaan jeeshaa ka akka Kaalidii jechaadha, Musannaa ibnu Haaris Sheeybaanii kana duuba. Hin waraaname malee jabaa namaati. Ka malee waraaname immoo miidhaa guddaa sanumaan du'e duuba akira. Isa kana daddafee bakkitee agartee xalayaa barreessee waraana dhufaa jirutti dafaa nu dhaqqabaa jedheenii, amrii akkana nu dhaqqabu jira. Bakkitee itti wal qunnamuu deeman itti himee, bakka silaa ummanni Faarisii itti isaan fixuu hedu san bakkitee san gadi dhiisee bakkitee biraa jala miliqe duuba waraana isaatiin. Waraana isaatiin miliqee bakka biraa qubsiise waraana, bakka silaa Faarisitti beeytu sanirraa. Wayta inni achi qubsiise waraanni muslimtootaa dhagahe dubbii kana. Warri dur siinqii qabatee deemu, ka dubartii qabatanii deemu jiran, ka agartee ka akka adda addaatiin karaa kana yaa'u jiru, waraanni dubartii gatanii, siinqii gatanii, ka farda qabu farda isaatiin, ka gaala qabu gaala isaatiin gulufuu eegale waraanni agartee ka dhufaa jiru kun. Osoo waraana muslimaa kana agartee waraanni mushrikaa kun dhaqqabee hin halaakin, dhaqqabuu qabna jedhanii lubbuu isaanii. Allahu akbar. Siinqii isaanii mara facaasanii, waan deemanii mara facaasanii, seeyfii isaaniitii fi xiyya malee waan biraa agartee guutuu gatanii kara facaasanii agartee gulufu seeni waraanni muslimaa. Alhamdulillahi, faaruun ka Allahaati. Osoo isaan dhufanii agartee waraana sanii wal dura dhaabbatan malee waraanni hin eegalin dhaqqabe ummanni muslimtoota. Allahu akbar! Warri Madiinarraa ka'e jechuudha. Lafti bar lafa dhiyaattuu miti. Lafa har'aan kana biyyi agartee ka xayyuura walitti deemtu, lafti har'a nuti akkana dubbatu jirru tun kaluu isinitti hin fakkaatin. Lafti har'a afaan hin dhiyeessinee dubbannu kun lafa har'aan kana xayyuura malee namni waan biraatiin walitti hin deemne. Biyya jechu, biyya kunoo kun biyya Iraaqii, kun kunoo biyya Su'uudii. Madiinan ta isin beeytanii bulchiinsi isiituu gargari har'aan kanaan keessatti. Yaa obboleewwan kiyya, biyya hagana fagaattu kana walitti gulfa duuba ummanni lukaan, ka makiinaan hin jirre fardaan, gaalumaa farda wanni isaan jidduu jiru kanaan akkasitti agartee ummanni muslimtoota gaala isaanii morma itti kutanii jeeshii muslimtootaa ka achiin marfame san dhaqqaban duuba. Haftee silaa haftee ummata Faarisii irraa achi dhaqqaban duuba. Achi booda ummanni muslimtootaa, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, irratti dalaganii jeeshii agartee kaa mushriktootaa ni cabsanii. Cabnanni guddaan isaanii argamee jennaan waraanni agartee Faarisii duyda duuba deebi'ee, duyda duuba deebi'e, duyda duuba deebi'ee. Waraanni muslimtoota injifannoo argatanii. Alhamdulillahi, faaruun ka Allahaati. Warri dhuman ka jennu sun illee agartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kayrima isaanii fedhe, shahiidummaa argatanii. Shahiidummaa waan isiin qabdu waan Rabbiin aalamaa subhaanahu wa ta'ala dubbatee ibse sini: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء. ربي سبحانه وتعالى كان jedha bar. Warra agartee karaa Rabbii keessatti du'een du'en jedhinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warri karaa Rabbii keessatti du'e hin duune, ni jiranii jedha Rabbiin. Nyaachifamoodhaa jedha, nyaachifamu jiranii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaan zaahiraan nu biraa du'an malee Rabbii aalamaa biratti wanni agartee isaanii walitti qabame waan guddaa, waan guddaa. Duuba kanatu isaaniif jira. Garuu gaafa san amiirri mu'mintootaa ka isin agartan Umarii ilma Khaxaabi akka malee yaaddawee, akka malee qalbii cabee, sahaabaa isaatti akkasit dhumteef jecha. Umar yeroo hedduu wanni isa yaachisu akka malee jeeshii muslimtootaa cabuudha. Duuba yeroo dhaammatu jeeshii isaa ka geegessu kana guututti akka jeeshii bakka agartee kaa isaaniif hin mijjooyne narraan qubsiifne, akka agartee kaa lafa qubsuma jeeshitti hin tolle akka narraan qubsiifne hogganaa jeeshatti kana dhaammata. Duuba akka rakkoon akkanaa isaan hin muudanne, akka rakkoon akkanaa isaan hin muudanne, namni tokko jeeshii muslimtootatti irraa miidhamutuyyuu cabnana isin cabsitan sanirra na biratti irra guddaadha jedha. Duuba ni booya. Duuba Umar adada agartee jeeshiin galuun injifanne yoo jedhanii, namni du'e hoo jedha. Duuba Umar, Allahu akbar! Akkana yoo jedhanii yeroo cufa Umar ka boo'ichaati yeroo cufa jechu. Maaliif jennaan ummanni du'u sun karaa Rabbii keessatti shahiiduu isaaniitiin akka Rabbi biratti wanni isaanii jiru irra caalaa ta'e Umar wallaaleen booyu. Duuba jaalala ummata muslimtootatii qabu isa boochisa. Duuba lubbuun nama muslimaa takkattiin agartee haqi isiin jabduu taate beeka. Duuba qadri isiin Rabbi biratti qabdu beeka, kanaaf booya. Duuba Umar akkasitti gaafa san ummanni muslimtootaa akka malee qalbii cabanii, waraanni Abi Ubeydaa gaafa san akka malee dhumee, inni illeen ka keessa shahiidee. Insha Allahu ta'aalaa, waraanni kun waraanni kanatti aanu waan nuti ammatti dubbannee fixuu dandeenyu miti. Sababaa agartee waraana kanaatiin waraanni kun waraana biraa hole, dubbiin tun dubbii biraa dhaltee ummata agartee muslimaatii fi ummata agartee Faarisii waliif fidde. Sababaa agartee cabnana guutuu Faarisii wanni ta'ee waan kana jechu. Sababaan Faaris guututti cabxeen sababa waraana kanaati. Insha Allah, sababa san darsii itti aanun keessa dubbanna yoo Rabbiin alamaa fedhe. Amma yeroon nun fuutu, yeroon nun geettu, ufitti hin tuynu baabasan. Rabbi nu haa laaffisuu. Wanni isiniin jedhu takkattiin yeroodhaan insha Allah koottaa. Akka darsiin agartanii guyyaa borii kun ni dheerata. Rabbi nu haa laaffisuu. Akka itti seennee finnu goonaa. Rabbi warra san nu haa godhu insha Allahu ta'ala. Galatoomaa isiniin jedha. Wajazaakumullahu khayran. Sheerii fi akkasuma invite wal godhuun irraanfatina. Walii dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ma assalaam ila liqaa.